Jilli qaamolee hawaasaa garaagaraa godinaalee Oromiyaa hundarraa bakka bu'uun Oromoota naannoo Sumaaleerraa buqqa'an daawwateem. Lammiilee kanneen bakka isaan fedhan qubsiisuuf hojjetamaa akka jiru koreen deeggarsa lammiilee naannoo Sumaalee Itoophiyaarraa buqqa'anii beeksisa jira. Darajjee Gadaa. Itoophiyaan biyya baqattoota 1800 ol ollaashee irratti baqatan simatti da'oo ta'uu irra dabartee kanneen biroof ammoo carraa barnootaa uumtu. Lammiilee ishee Itoo Somaalii irraa daba irratti raawwatameen buqqaan kuma hedduuf ammoo akka waan ijaan arginee fi gurraa hin dhageenye didalloofte taa'uun buqqaatotaa fi kanneen biroollee komachiisaa jira. Haa ta'u malee rakkoo mudate kanaaf uummanni Oromoo bahaadhiyaa guutuu Oromiyaa tokkoomsee jira. Deeggarsi lammiilee buqqaaniif kennamaa jirullee itti fufee jira. Hiilli ulamaa'ota, hayyoota, maanguddoota qeerroowwan baa beektuu Finfinneef godinaalee Oromiyaa hundarraa bakka bu'an marreessaa daawwatanii buqqaatotas jajjabeessanii jiru. Hiilli kun ambulaansii ammayyaa, meeshaalee deeggarsaa konkolaataa 8 lammiilee buqqaanii filatee jira. Gochi raawwatame ammeenya qabaatus keessi isaa waan biiliyoona hin arganne nu gonfachiisera jechuun dhaamsa dabarsan. Ambulaansiin kun mana yaalaa xiqqaa mini kilinik jedhamu of keessaa qaba. Nama lama nama sadi yeroo tokko ciibsuu danda'a. Siree lama qaba. Bakka ciisichaa 3 qaba. Oksijiina qaba. Rakkoon adda addaa yoo kaasitti uumamu taate mana yaalaa osoo hin dhaqin achuma keessatti yaalamtu jechaadha. Wareegamni isin kaffaltan tokkummaa Oromoo waan ta'eef tokkummaan keenya itti cimee waan fufuudha. Nuti har'a wanti nuti isin gumaachuuf qabannee dhufne kun waan isin madaalutu hin ta'in isin ilaallee achi deebinee ummata keenya naannoo adda addaa jiran wajjiniin wal ta'uudhaan bakka isin jirtanutti bakka isin qubattanitti isin bira dhaabbachuu keenya waadaa isinii seenuudhaaf har'a isin gidduutti argamnee jirra. Obboleewwan keenya warra buqqa'e namni akka du'e tafa malee akka kufetti nafu ni kaatanii kaatanis fakkaatu. Mootii mootummaan keessa laalame. Mootii mootummaan keessa laalame. Mboo galata isaaniitiin beeku. Odoo biliyeena kafallee tokkummaa bituu dadhabe. Wanni guddaan ummanni kun beekuu qabu utuun danda'e har'aan siidaa dhaabaaf magaalaa Finfinnee gubbatti. Ammaas dhaabuun oolu. Kan maaliif yoo jettan tokkummaa bituu dadhabe. Tokkummaa hayyoota baay'eetti dhabe. Wal dhageenyiinsa dhabe. Amma wal dhageenya namni nuyi waamu. Kota ammata keenya buqqee ilaallaa yeroo jaan namni kun hojii buqqee dhufu. Akka falaatiitti tokkummaa keenya maal godhuu qabaanna jechuu qabaanna malee wanni boonnu illee hin jiru hin booyina. Walitti qabaan koree deeggarsaa lammiilee Oromoo buqqa'anii Dr. Abarraa Dheeressaa gama isaaniitiin rakkoo kana uummata waliin ta'ee kudhaaf mootummaan naannichaas hojjechaa jira. Yeroo gabaabaa keessatti uummata kana bakka barbaadan qubsiisuudhaaf hojjetamaa jiras jedhan. Koreen kun amma mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin akkasiin asii kaatanii. Yoo baay'ate torbanuma sadii keessatti iddoo isin barbaaddeetti geessee isin qubachiisuudhaan hojjetaa jira. Lammiileen buqqaanis rakkoon nurra ga'ee cimaa ta'us deeggarsi Oromoota jajjabinaa fi irrees nu ta'ee jiran. Duraanu baandiruma Itoophiyaa jala jiru ciramne achittis kan achitti dhiyoos baandiruma Itoophiyaa jala isaa jiruuti. Kan biraati baandiraan lama ismammaa kan Itoophiyaa. Kana innaan nu ammas kana federaala kana waan akkana jarri. Hammallee jarumayyuu nuyyuu jarumayyuu shakkii qabnarra waan jarra kana nuun taaneef waan jarra kana jaannoo ilaala. Lammiin keenya nu gargaaraa jirti. Asii gadi dhufne rakkinni nurra gahee jiru lammii keenya keessa seenne achi gaditti rakkinni keenya. Sanuun dadhiifnee jabaachuu qabna. Maaliif lammiin keenya haa nuuf jiraatu haa galatoomtu. Biyya siraa akka mootummaaf diraaraatiin nuti dhumnee jira.